Nama jaallatte argachuuf maal gochuu qabda? Yoo akkam jirtu bakka jirtan maratti nageenyi koo kabajaaf jaalalaa isin haa qaqqabu. Har'as mata duree haaraa baay'ee barbaachisaa barsiisaa ta'e isiniif qabadhee dhufeen jira. Namooti YouTube keenya subscribe gootanii maatii keenyatti dabalamuu yoo jiraattan ammuma subscribe gochuun akka maatii keenyatti dabalamtan isin yaadachiisa. Gaaffii yaada qabdan kamiyyuu comment irratti naa barreessuun dagatina. Egaan jireenya keessatti nama dhugumatti jaallatan tokko argachuun wanta salphaa miti. Sun carrooma guddaadha. Garuu egaa nama jaallatan argachuun utuu salphaa ta'ee namni hundumtuu nama jaallatu dhabu ture. Wanti sun salphaa miti. Ida'ama jechootaaf gochoota keetu nama dhugumatti jaallattu akka kan kee godhattu si taasisa. Akkasumallee obsa qabaachuun baay'ee barbaachisaadha. Nama jaallatan tokko har'uma arganii har'uma harkaan hin gaatan yeroo gaafata akkasumas dadhabbii qabaas hin jechuu barbaaditi. Nama jaallatte argachuuf kanatti gochuu qabdu inni jalqabaa miira sitti dhaga'amu adda baafachuudha. Namooti tokko miirri jaalalaa osoo isaanitti hin dhaga'amin wanta nama jaallatan itti fakkaata. Garuu dhumarratti gaafa nama sana faana walitti dhiyaachaa dhufan miirri isaan duraan qaban sun irrachaa deema yookaan immoo guutummaa guutuutti bada. Namooti baay'een wanta nama jaallatan itti fakkaata malee dhugumatti nama jaallataniiti miti. Miiraaf jaalalli immoo garaagara. Kanaaf dursa taayitii dhugumatti nama sana jaalladheera kan jedhu adda baafadhu. Dhugumatti nama sana sirriitti jaallachuu kee mirkaneeffadhu. Sana gochuun kee tokkoffaa yeroo kee kan qisaasessiniif si fayyada. Lammaffaa immoo hariiroo barbaachisaa hin taane keessa nama biraas akka hin gashin jireenya nama biraa yeroo nama biraas akka hin qisaasessin akka hin balleessineef fayyada. Miirri sitti dhaga'amu miira gaffagoo kan dhuguma jaalalarraa maddi moo miira fedharraa maddi kan yeroo booda baduudha. Isa sana adda baafadhu. Jaalala keessa of course miirri jira. Garuu miira keessa jaalalli hin jiru. Yeroo baay'ee immoo kan nama gaddisiisu namooti baay'een gaafa miirri itti dhaga'amu sun jaalala itti fakkaatee jireenya isaaniis jireenya nama biraas kallattii barbaachisaa hin taane irra oofu. Kanaaf dursa utuu nama tokko jaalladhe hin jedhin gadi taayitii dhuguma nama sana jaallachuu kee mirkaneeffadhu. Miirri sitti dhaga'amu sun kan nama sana feetee sitti dhaga'amudha moo kan dhuguma nama sana jaallattee sitti dhaga'amudha? Lammaffaa irratti dhuguma nama tokko jaallachuu kee erga mirkaneeffattee booda dursii nama sanaan hiriyoomi. Namooti tokko baay'ee jarjaru nama tokko jaalladhe jedhanii kallattiimaan miira isaanitti dhaga'ame dhaqanii nama sanaaf sheer godhu. Sun immoo carraa nama sana argachuuf ati qabdu si jalaa dhiphisa. Kanaaf yoo dandeessi nama tokko dhugumatti jaallattee yoo ta'e nama sanaan hiriyoomuuf yaali. Hiriyyummaa keessa yoo sirriitti nama sanaa wajjin wal barte ammuma sana carraan ati nama sana argachuuf qabdu baallachaa deema. Amala nama sanaa baraa deemta. Maal akka inni jaallatu yookaan maal akka isheen jaallattu maal gochuun akka isaan gammachiisu eessa ooluun akka isaaniitti tolu amala nama sanaa guutummaa guututti jabina isaanii dadhabina isaanii kan isaan jaallatan kan isaan jibban waan hubattuuf nama sana argachuun daran siif salphata. Kanaaf nama tokko jaalladhe jettee daaretti miira yookaan fiilingii sitti dhaga'amu isaaniif sheer gochuu kee yookaan isaanitti himuu kee dura yoo dandeessi haala ittiin nama sanatti dhiyaachuu dandeessu mijeeffadhu. Inni sadaffaan nama jaallatte tokko argachuuf wabii baay'ee guddaadha yookaan bu'uura beeziidha jedhee kan yaadu ofitti amanamummaa yookaan konfiidensii qabaachuudha. Ofitti amanamummaa namni hin qabne nama jaallatu argachuuf carraanni qabu caalaa nama jaallatu tokko dhabuuf carraanni qabutu daran bal'aadha. Dhalli nama uumamaan nama ofitti amanamummaa hin qabne hin barbaadu. Responsibilitii yookaan itti gaafatamummaa mataa keetiyyuu fudhachuudhaaf yoo ofitti amanamummaa hin qabaanne akkamitti namni biroon amanee jireenya isaa dabarsisitti kenna. Keessumaa immoo ilma dhiiraa yoo taate jireenya kee keessatti konfiidensii qabaachuun akka malee si barbaachisa. Obboleessaa dhugaa isa yoon sitti shamarri tokko gaafa si jaallattu itti gaafatamummaa jireenya isheetii dabarsitee sitti laatti. Boru yoo hariiroon keessan galmagee abbaa warraa si godhatti. Mee taayyaati ati ofii keefiyyuu konfiidensii hin qabdu yoo ta'e itti gaafatamummaa jireenya keetiyyuu nama fudhachuu hin dandeenye yoo taate akkamitti namni sun si amantee namni kun na bulchuu danda'a responsibilitii koo fudhachuu danda'a jettee eenyummaa ishee dabarsitee siif laatti. Sun wanta fakkaatuudhaaf tasuma waa yaadamu miti. Kanaaf ofitti amanamummaa qabaachuun akka malee si barbaachisa. Mataa kee irratti hojjedhuutii konfiidensii kee guddisi. Riiskii fudhadhuutii waa gochuu bari. Itti gaafatamummaa mataa keetii eenyuufiyyuu dabarsitee laati. Namoota duuba dhokattee jiraachuu dhaabiitii qoma dhiibii wanti si amansiise gochuu jalqabi. Wanta gaafattu gaafadhu. Wanta mormitus mormi. Garuu maaliyyuu haa ta'u aarsaa kamiyyuu si haa baasisu jireenya kee keessatti ofitti amanamummaa yookaan konfiidensii dhabdee
tasumaan jiraate nama jaallette tokko argachuuf kan si barbaachisu inni afuraffaan immoo miira nama sanaa hubachuu danda'udha. Waliif hubachuun jaalala keessatti akka malee barbaachisaadha. Bakka nama sanaa buutee ilaaluu danda'u gaafa isaan haaranii sitti dubbatan maaltu nama kana aarsi jettee isaaniif hubachuu yoo isaan dogoggoranis isaanitti murteessuu caalaa akka isaan dogoggora kana godhan yookaan akka isaan balleessaniif sababa kan ta'e maal inni jettee nama jaallattu sana miira isaanii hubachuu danda'uun yaada isaanii dursitee utuu isaan sitti hin dubbatiin iyyuu beekuu fi nama sana argachuuf carraatti qabdu akka malee bal'isa. Keessumaa immoo shamarran yeroo baay'ee miira isaanitti dhaga'amu afaaniin baasanii dubbachuu caalaa gochaan argisiisu filatu. Kanaaf abshaaleyootaati gocha isaan godhan hordoftee miira akkamii isaanitti akka dhaga'amaa jiru hubachuuf yoo dandeesse nama sana guutummaa guututti argachuu ni dandeessa. Yeroo hundumaa ofii kee giddu galeeffattee wanta gootu hundumaa gochuutu hin taane nama jaallattuuf dursa laattee fedha isaaniif dursa laattee wanta gootu gochuu qabda. Yeroo hundumaa seelfishii taatee ofii makee fedhuma keef kan fiddu yoo ta'e waanuma ofii keef yaadde qofa haa ta'u kan jettu yoo taate nama jaallattu utuu argattee iyyuu dhabuun kee waan oolu miti. Kanaaf dhuguma nama tokko argachuun barbaadde yoo ta'e fedha kee caalaa fedha isaaniif bakka kenni. Jaalalli silumaayyuu hiikkaansaa fedha ofii caalaa fedha nama jaallataniif dursa kennuudha. Waliif jiraachuudha, wal danda'uudha, waliif hubachuudha. Kanaaf miira nama jaallattuu hubachuun akka malee si barbaachisa. Inni shanaffaaf inni xumuraan immoo yeroo gahaa kennuufiidha. Yoo baay'ee kan ariifattu ta'e namoota amantaa sirraa dhabu, si shakkuu jalqabu. Jaalalli immoo amanamummaa of keessaa qaba. Silumayyuu jaalalli amanamummaa of keessaa hin qabu yoo ta'e guutuu ta'uu hin danda'u. Kanaaf akka namooti hin shakkine yoo barbaadde ammaan ol ariifachuu kee dhaabi. Yeroo gahaa isaaniif kenni. Isaanis itti yaadan miirri sitti dhaga'amu akka isaanittis dhaga'amuuf yeroo gahatee nama sanaaf kenni. Itti yaadan qophaa'an yeroo fudhatanii wanta murteessan har'uma jalqabdee ammaan ol ariifattee miira sitti dhaga'amu yoo nama sanatti tole siif jechuu caalaa si diduuf sababa baay'ee qabu. Kanaaf hin ariifatiin. Oromoon maal jedha seeti? Ariitiin buna gubee bunna afaan gubee jedha. Ariifachuun atileetiif qofa gaariidha. Jireenya keessatti nama baay'ee jarjaru caalaa nama suuta ogummaan jiraatutu milkaa'ina gonfachuu danda'a. Kanaaf hariiroo jaalalaa kee keessattis milkaa'aa ta'uun barbaadde yoo ta'e ammaan ol hin ariifatiin. Yoo ammaan ol kan jarjartu yoo ta'e namooti si shakkuu jalqabu. Namni tokko immoo amma si amaninitti tasumaa si jaallachuu hin danda'u. Xumurarratti akka boonisiitti kan inni itti isiniif dabalu kan hundumaa gootanii yoo isin didan kabajaan deebii isaanii fudhachuun barbaachisaadha. Namooti tokko waan gaafatanii yoo dhaban abaaruu jecha hin barbaachifne dubbachuu, nama tuffachuu, dura yoo nan balleesse jechuu, wanta hin barbaachifne walumaa galatti jechuutu mul'ata. Sun garuu tasumaa barbaachisaa miti. Nama tokko kan jaallattu dhugumatti yoo ta'e gaafa namni sun miira kee hubachuu dadhabu yookaan gaaffii kee simachuu dadhabu in abaarta miti. Kabajaan deebii isaa fudhattee yoo dandeesse hiriyyummaadhaaf balbala bantee hiriyaa taatee wajjin itti fufta malee. Of course nama du'e malee namni lubbuun jiru yaada isaa jijjiiruu hin danda'a. Kanaaf namooti sun har'a na didan jettee yoo wanta hin barbaachifne dubbatte guutummaa guututti nama sana of harkaa baaftee dhabdeetta jechuudha. Garuu deebii isaanii kabajaa yoo fudhatte miirri sitti dhaga'amaa jiru guyyaa tokko hubatanii isaanis miira wal fakkaataan gara kee dhufuu danda'u. Maaltu beeka yaada isaanii jijjiiruu danda'u ta'a. Kanaaf jarjartee na didan jettee wanta barbaachisaa hin taane hin dubbatiin. Gaafa isaan deebii ati neegeessiif kennan yookaan yaada keetti walii galuu didan tole sammuu jedhiitii kabajaan fudhadhu. Yoo dandeesse kanatti gochuu qabdu maaliif namooti sun gaaffii kee fudhachuu akka isaan didan adda baafadhu. Maaliif akka isaan si didan, maaliif akka isaan hiriyyaa siif ta'uun barbaanne isaan gaafadhuutii adda baafadhu. Sun maaliif si fayyada siiti? Yoo wanta sirreessuu dandeessu ta'e sirreessitee carraa lammataa akka yaaltuuf. Garuu immoo sun ta'uu baatee rakkoonsaa isaan bira yoo ta'e jecha hin barbaachifne otoo hin dubbatiin nagaadhaan kabajaan deebii isaanii fudhattee hiriyyummaan namoota sanaa wajjin itti fufuutu gaariidha. Namoonni YouTube keenyatti hin dabalamin yoo jiraattan ammuma subscribe gochuun maatii keenyatti dabalamaa. Barumsa wal fakkaatu akkasii argadhaa isiniin jecha gaaffii yaada kamiyyuu yoo qabaattan koomentii irratti naa barreessuu hin dagatinaa. Ani obboleessa keessan Abdii Taamaniin ture. Bakka jirtan maratti fayyaa guutuu naaf qabaadhaa.